ሙታን ሞተ ወኬዶ ለሞት ለውስተ መቃብር ወአበ ሕይወተ ዘለዓለም ዕረፍተ maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoo አሜን። ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በአብይ ኃይል ወስልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም ሰላም እምይእዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። humna ol aanaa fi taayitaadhaan gooftaan du'aa ka'ee jira. Seyxaanni hidhamee jira. Ilmi namaa bilisa bahee jira. Har'arraan jalqabee hamma baraa baraatitti nageenyi fi gammachuun nuuf ta'ee jira. Biyya keessas ta'ee biyya alaa ta'uudhaan sagalee Waaqayyoo yookaan lallaba du'aa ka'iitii gooftaa Iyyasuus Kiristoos kan dhageeffachaa jirtan maatii Waaqayyoo hundi keessanuu bakka jirtanitti harjoomni fi eebbi Waaqayyoo kadhaa fi waadaan qulqulleettii dubroo Maariyaamii eeggumsi qulqulloota ergamtootaa eebbi abboota keenyaa nu faana haa ta'uu ameen. Nagaan isiniif haa ta'u. Salaam lakullikkimu. Nagaan isiniif haa ta'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 19 amma akka harjoominaa waaqa keenyatitti sagalee bu'aa du'aa ka'iitii gooftaa Iyyasuus Kiristoos ta'e kanaan abbaan keenya Waaqayyoon keenya nu hunda keenyayyuu nu barsiisa. Nagaan isiniif haa ta'u. Dubbiin kuni lallaba yookaan immoo kenna du'aa ka'iitii gooftaa Iyyasuus Kiristoositi. Dubbii kana kan dubbatee isuma gooftaa du'aa ka'iitii kan ta'e Iyyasuus Kiristoosidha. Dubbiin kuni kan dubbatamee duuka bu'oota isaatiif yeroon itti dubbatame immoo gooftaan keenya hayyama isaatiin humna isaatiin erga du'aa ka'ee torbanitti guyyaa torbatti guyyaa sanbata guddaa duuka bu'oonni gooftaa Iyyasuus Kiristoos hammeenyaa fi dhiibbaa Ayhuudotaa sodaatanii balbala isaanii cufatanii iddoo jiraatanitti gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos balballi cufame ka isan orgine odoo balballi hin banamin gidduu isaanii dhaabbatee nagaan isiniif haa ta'u jedheen jedha. Garuu dubbiin kun yeroo san isaaniif dubbatamullee hanga dhuma addunyaa kanaatitti dubbii ilma namaa hundaaf namoota amanan qofaaf odoon ta'in namoota hin amanneefillee gooftaan Iyyasuus Kiristoos qabeenya amala isaa kan ta'e nagaa isaa kan inni ilma namaatiif itti lallabeedha. Egaa maatii Waaqayyoo maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos jaalala ilma namaatiif qaburraa kan ka'e dhukkubbii fi gidiraa adda addaa erga ilma namaatiif baatee raawwatee akkasumas du'aan lubbuu isaa ilma namaatiif erga kenneen booda guyyaa sadaffaatitti du'aa erga ka'ee yeroo adda addaatii fi iddoo adda addaatitti du'aa ka'iitii isaa ilma namaatiif mul'isee jira. Keessattuu yeroo san duuka bu'oota isaatiif kanneen keessaa
isa duraaf du'aa ka'iitii gooftaa Iyesuus Kiristoos kan argan Magdalaawit Maariyaam fi ishii Maariyaam lammaffaa jedhamtu dhafi. Du'aa ka'iitii gooftaa Iyesuus Kiristoos isa duraaf kan argan dubartoota. Akkasumas isa duraaf du'aa ka'iitii isaa kan lallaban kan himan qulqulloota ergamtootadha. Egaa gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos raawwatame jedhee ergaa Yoosef fi Niqoodimoosiidhaan gannazamee erga awwaalameen booda Magdalaawit Maariyaam fi Maariyaam kan jedhamtu dubartoonni kun urgooftuu qabatanii halkaniin jedha. Dubrummaan isaanii odoo isaan halkan odoo isaan hin sodaachisin isaan warra Ayhuudotaa waraana Ayhuudotaa gooftaa Iyesuus Kiristoos boolla keessatti hambisuudhaaf humnaan hambisuudhaaf naannoo awwaalaa jiran san odoo hin sodaatin humna namoota kanaatiin nama 400 dhakaa isarratti garagarfame odoo abdii isaan hin mursiisin gara awwaala gooftaa halkan qixxee sa'aatii 6tti garasitti deeman jedha. Kuni kana mul'isu jaalalli gooftaa Iyesuus Kiristoos hammam akka laphee isaanii tuqee, akka laphee isaanii bitee, akka laphee isaanii keessatti guutame jaalala isaa isaan keessatti laphee isaanii tuqee san olitti wanti biraa akka hin jirre mul'isa. Namni gaafa jaalala Waaqayyootiin qabamu, tuqamu, guutamu, jaalalli Waaqayyoo gaafa isarra bulu, namni Waaqa isaatiif bitamuuf, ajaja isaa raawwachuuf, Waaqa isaa hayyama isaas raawwachuudhaaf wanti isa daangessu akka hin jirre irraa baran. Dubartoonni kunis garasti gaafa dhaqan qulqulloonni ergamtoonni uffata adii jedha. Yookaan immoo kabajaan Waaqayyoo isaan irratti mul'ate waan jiruuf dhaabbachuu hin dandeenye hin kufanii akka nama du'ee ta'an jira. Qulqulloonni ergamtoonni Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 6 gaafa laallu hin sodaatinaa, isin garuu hin sodaatinaa, isa fannifame gooftaa Iyesuus Kiristoos akka barbaaddanii hin beeknaa. Ihaaloo zeessa tansa'a bakama yibe akkuma dubbate ka'ee jira malee as boolla keessa hin jiru jedhe. Yoo barbaaddan iddoo awwaalaa boolla keessa koottati ilaalaa. Hin sodaatinaa. Isin maalidhaaf jiraataa du'oota keessatti barbaaddanii inni akkuma dubbate ka'ee jira jedhanii oduu gammachiisaa misraachii dubartootatti himan. Garuu dhaqaatii gara Galiilaatti isin dursaa achitti hin agartanii jedhanii. Kanaadhaaf gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos torban tokkoon booda guyyaa sanbata guddaa ganama duka bu'oonni isaa hammeenya warra Ayhuudotaa dhiibbaa isaanii lola isaanii sodaatanii balbala isaanii cufatanii iddoo jiranitti iddoo kanatti gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos balballi cufame odoo hin banamin gidduu isaanii keessa dhaabbatee nagaan isiniif haa ta'u jedheen jira. Nagaan nagaya jechuun gaarummaa, walii galuu, tokkummaa jechuudha. Nagaya jechuun araara jechuudha. Maaliidhaaf duraan dursee gufuu nagayaa kan ta'e qulqulluun Yaareed ገብረ ሰላም በመስቀሉ
وتنسائه أجهاد غفو نجايا فنودان أجيسه جدا غفتن يسوع كريستوس غفو نجايا كنتاي ديابيلوس فنو إساتين فنو رتي أجيسه دوانا ما أجيسه أيتي هالو موت كنوتك وايتي هالو سيولي مويوتك كما جد يا دعاء ورانك يا سيطان يا دعاء ورانك إسا يا بولآ إنجفنون كيتي إسا كجري غفتن كينيا يسوع كريستوس إرجع دعاء بودا ورانا دعاء ورانا سيطانا تشابسي يوكانيمو بول لكيستي ديغمو في بول لكيستي شمو فانا معرفاتي كان جيزتين موسنا مقابر جدا إساسن بلسي دعاء المنما شبو المنما فنورتي أجيسي ريف دعاء ريف شبو أفتا اتيني جنز مساني بول لكيستي أولي نو المنما كابتي كأي بول إسودوهم بنامنيب أفنسي كنتين جنز مسون ودو الراهينيكين أكان نمت إبافورين isarratti garagaresan nummaan tokko odoo isarraa hin garagarchin humna isaatiin hayyama isaatiin waaqayyoon nu ilma namaa qabatee humna isaatiin mooyatee ka'ee jedha waaqni sun immoo du'aa ka'iitii isaa kana ilma namaatiif mul'isuuf duraan dursee dubartootaaf itti aansee duuka bu'oota isaatiif بلبل شوفمي ودوم بنامين سينه نجان إسنيف هاتاو يدي نجين إسانيف للبي نجين إسانيف كنّي نجين بؤورا وانت هندات نموني نجال فكان الرتبو سداف غوغي أدي ورق أرتي متأنسني واي نجاياتي في بريفم أدى متأنسني كونفرنسي نجاياسي ججسني جرن نجيني إلمنا ماتي في بوسو جرو هندندي مالي داف نجيني مدي نجيني واك أيوان تأفي وان إسا تأفي نجيني عملك أبينيا غوفتا كينيا وان تأفي ودو غوفتان كينيا يسوع كريستوس إنفاني فمين أكسو مسدو أمويته دعاهين كإن درا نجيني لفكان الرتين جرو تري إلما نماتي في واك أيو جدوت إلما نماتي في كلوتا إرغمتوتا جدوت إلما نماتي في لبو في فون جدوت لفرت نجيني هنجرو تري غوفتان كينيا يسوع كريستوس غافا فنورت فني فمي نفا لبوتين غرا سيولي داكي والتجي سيولي رد ابته جدا ادم غافا كان اني ابديدان ايغتوان ارغيفي وممتوتا اسا وجين ابدا سيولي كيس جرانين واقني ابدي غدان واقني نغا كينيا غرا كينيا تدفه جرا تنسؤ لصلوت جدي كدادف كا جدي تنسؤ لصلوت كنجنو قداسي رت قداسي كينيا رت غافا سنجل قبامي ادامتو جدي غزي دوراريف وممتوني كونيمو غزيو تسالن يا غوفتا ديفا منوف غدي جدي غوفتني يسوع كريستوس مو حركه اسابل اسي نجيني اسني فاتا وجدين جدا غافا كنا وممتوني سيقول كيس جراني مثل منفسك
gaafa inni salaam lakullikkimu jedhu isaan immoo misla manfasika yaa gooftaa hafuura kee wajjin jedhan. Maaliidhaaf inni nageenyi isiniif haa ta'u, araarri isiniif haa ta'u, eebbi isiniif haa ta'u, cubbuu keessan fannoo irratti ajjeesee barbadeessee jira, kana booda nagayaa ilma namaatiif nagaya buusee jira, kennee jira gaafa jedhu hafuura kee wajjin jedhan. Ilmi namaa san dura hafuura Waaqayyoo wajjin odoo hin ta'in hafuura diinaa wajjin. Namni gaafa cubbuu hojjetee har'allee seera Waaqayyoo diigee ajaja Waaqayyoo tuffatee gaafa cubbuu hojjetu hafuura Waaqayyootiin addaan bahee hafuura seexaanaa, hafuura hammeenyaa, hafuura badii wajjin jiraata. Gaafa gaabbii galummoo hafuurri Waaqayyoo isa faana ta'a akkas jedhan jedha. Ergaa qulqulluu Phexros tokkoffaa boqonnaa 3:19 irratti akkas jedha. Kiristoos ሞተ በሥጋ ወሐየወ በመንፈስ. Gooftaan keenya Waaqayyoon foon uffateen du'ee waaqummaa isaatiin garuu jiraataa ta'ee isaan hidhaa keessa jiraniif immoo bilisummaa lallabee jedhee akka dubbate jechuudha. Asirratti namni hundi kan hubachuu qabu Waaqayyoon keenya kan dhukkubsate kan du'e foon uffateeni waaqni waaqummaa isaatiin baraaf hindu duuti amala Waaqayyooti, amala fooniiti. Garuu foon uffateen isallee hayyama isaatiin jaalala isaa ilma namaatiif qabu qabatamaan ilma namaatiif raguudhaaf, ibsuudhaaf, mul'isuudhaaf du'a fannoo raawwate. Kanaaf warra si'oolii keessa jiraniif nafa foonitiin jedha Waaqayyoon nagaya lallabe. Namoota immoo fooniin jirru gidduu isaanitti argame nageenyi nagaan isiniif haa ta'u jedhee madaa isaatis itti mul'isee gaafa madaa gooftaa Iyesuus Kiristoos argan gammachuun guddaan baay'een laphee isaan irratti dhangala'ee jedha. Maaliidhaaf? Dhukkubbiin gooftaa Iyesuus Kiristoos, duuti gooftaa Iyesuus Kiristoos, madaan gooftaa Iyesuus Kiristoos waaqa keenya nuuf fayyina waan ta'eef, isa fayyina nuuf kennu waan ta'eef fayyina keenyadha. Raajii Zakkaariyaas irratti akkas jedha. Boqonnaa 13 irratti namoonni madaa harka isaa keessatti gaafa argan madaan kun maali jedhanii gaafa gaafatan madaa mana jaalatamtoota kiyyaa keessatti madaa'ee jedha. Nuyi diina isaa yoo taanu inni garuu jaalatamtoota jedhee maaliif inni waaqa jaalatamaa waan ta'eef gaafa namoonni isin jibban, gaafa namoonni hammeenyan isin madeessan, isin dhukkubsan, gaafa san anarraa baradhaatii jaalalaan dhaabbadhaa yoo jedhu madaa mana jaalatamtoota kiyyaatti madaa'ee jedhee dubbata jedha kitaabni qulqulluun. Madaa isaa sanii akkanatti ol kaasee madaa harka isaa keessa jirutti mul'ise, nageenyi isaanitti dhagahame, gammachuun isaanitti dhagahame, duuka bu'oonni isaa namoonni hammeenyan waan dhugaa dubbatanii fi gaafa rukutanii tumanii dhiigni dirra isaan irratti dhangala'e akka nama uffata badhaasaa diimaa uffateetti itti dhagahamaa ture. Gaafa jaalalaatis, gaafa jibbaatis, gaafa nagayaatis, gaafa gidiraan isaan irratti ga'e nagaan kun isaan irraa gammachuun kun isaan irraa hin hir'anne jedha. Maaliidhaaf? Kenni Waaqayyoo guutuudha. Kenni Waaqayyoo yoomiyyuu waan kenna ta'eef nageenyi isaanitti dhagahame jedha. Kana qofaa miti, hafuura qulqulluu isaaniif kenne, isaanis hafuura qulqulluu fudhatan jedha itti aansee. Akkasumas akkana jedheeni abbaan kiyya akkuma ana ergee anillee isin ergaa.
isin cubbuu isaanii kan dhiifama gootaniif hundinuu cubbuun isaanii hin dhiifamaa fi hin hafaa fi hin haqamaa fi cubbuu isaanii dhiifama ka hin jenne cubbuun isaanii isaanirraa hin haqamu jedhee lubummaa taayitaa isaa isaaniif mirkaneesse hafuura qulqulluudhaan isaaniif kenne jedha. Namni gaafa luba tokko arrabsu gaafa luba tokko irratti kaka'u kan arrabsu hafuura qulqulluudha. Kanaaf wangeela Maatiyos boqonnaa 12 irratti gaafa dubbannu namni nama arrabsu namni nama irratti dubbatu cubbuu isaatirraa dhiifama hin argata. Namni hafuura qulqulluu irratti dubbatu namni luba irratti dubbatu garuu dhiifama hin argatu jedhe. Nu akkuma salphaatti har'a kaanee akkuma hiriyyaatti akkuma nama hojjaa wajjin hojjetu tokkotti dhaloonni kun ol ka'ee luboota Waaqayyoo muudee arrabsaa jira, irratti dubbachaa jira. Waaqayyoon wama fe'anis haa balleessani kan isaan irratti murteessu anaadha. Kan isaan adabu anaadha. Isin wannuma isaan isiniin jedhan dhagayaa. Isaan duratti gaabbii galaa. Taayitaa kiyya isaaniif kenne hafuura qulqulluudhaan cubbuu keessan nan barbadeessaa malee isaan irratti hin dubbatinaa jedha. Namoota kanaan dura raajesitoota irratti dubbate, namoota jaalatamtoota Waaqayyoo irratti dubbate Waaqayyoon keenya adabee jira. Gaafa murtii namni deebii kennu hin jiru. Gaafa san namni hundinuu hin cal'isa, inni hin murteessa, inni hin dubbata, nu hundinuu hin cal'ifna. Inni hin murteessa. Murtii Waaqayyoo san immoo kan nurraa haqu hin jiru. Kanaadhaaf Waaqayyoon keenya tokkoffaa nagaya, lammaffaa gammachuu, sadaffaa lubummaa isaaniif kennee jedha. Garuu gaafa san namni Toomaas jedhamu duuka bu'aan 12 keessaa tokko kan ta'e yookaan maqaa isaa addaatiin Didimoos namni jedhamu isaan faana hin turre gaafa inni iddoo biraatii deebi'u gooftan du'aa ka'ee arginee jirra jedhaniin. Toomaas immoo hin fudhanne hin didee maalidhaafi jedha. Inni illee duuka bu'oonni natti himanii jechuurra argee jedhee akka raguufi ija isaatiin arguuf hin didee. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos odoo isaan akkanatti dubbatan ammallee yeroo lammaffaadhaaf jedha. Kanaaf du'aa ka'iitii lammaffaas kan jedhamu yeroo lammaffaadhaaf balbala cufame keessatti iddoo Toomas jirutti gidduu isaanii dhaabbatee nageenyi isiniif haa ta'u jedhee jedha. Nageenyi dhugaadhaa biyya keenyaaf haa ta'u. Nageenyi maatii keenyaaf haa ta'u. Nageenyi jiruu keenyaaf haa ta'u. Gaafa kana odoo hin argin hin amanuu jedhee akkas jedheen gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Harka kee odoo hin argin cinaacha kee waraanname odoo hin argin hin amanu jedhe. Toomaas kan amante malee shakkaa hin ta'in jedheen. Harka kee as fidiiti ilaali jedhee Toomaas madaa isaa cinaacha isaa gaafa tuqu ibiddi waaqummaa isaa isa gubee geetaayee amlaakee jedhee jedha. Toomaas gaafa kana akkas jedheen. Toomaas ati amma waan agarteef amante. Eebbifamtoonni garuu odoo hin argin isaan amananiidha jedhee Waaqayyoon du'aa ka'iitii isaa hanga dhuma addunyaa kanaatitti addunyaan kun darbu namoota odoo hin argin akka Toomaas
madaa isaatis odoo hin tuqin ija isaaniitiin odoo hin argin akka Toomaas namoota amanan isaan garuu eebbifamtoota akka ta'an kan amante malee shakkaa hin ta'in jedhe. Maal jechuudha Waaqatti amanuu jechuun? Akkuma inni du'oota keessaa humna isaatiin ka'e nullee har'a sammuu keenya isa tinsaa'ee zahilliinaa jedhu san jechuudha. Nuhi du'a keessaa, jibba keessaa, sagaagalummaa keessaa, walqoqqooduu keessaa, hamii keessaa sammuu keenyan kaane tinsaa'ee zalibbunaa isa jedhuun immoo gaabbii gallee isa foon isaa fannoo irratti nuuf qalamee san nyaachuu fi dhuguudhaan tinsaa'ee zalibbunaadhaan immoo mirkaneeffannee tinsaa'ee zagubaa'ee gaafa inni tokkummaadhaan ilma namaa hunda du'aa kaasee murtiidhaaf gaara dabra zayitirra dhaabbatu akka mirgaan dhaabbannu har'a tinsaa'ee hilliinaa akkasumas tinsaa'ee zalibbunaa tinsaa'ee sammuu fi tinsaa'ee laphee arganne nuyi du'aa ka'iitii gooftaa Iyesuus Kiristoos akkuma dubartoota sanii akka duuka bu'oota gooftaa Iyesuus Kiristoos akka namoota du'aa ka'iitii gooftaa Iyesuus Kiristoos hubatanii sammuu isaaniitiif laphee isaaniitiin ka'uudhaan du'aa ka'iitii gooftaa Iyesuus Kiristoos raguu qaban. Yoo kana raawwanneedha amanne kan jedhamu. Yoo kana raawwanneedha akkuma inni jedhe eebbifamtoota kan jedhamu. Akkanumaan eebbifamaa ta'uu hin danda'amu. Akkanumaan kiristaana jedhamuun hin danda'ama. Kiristaana ta'uun garuu du'aa ka'iitii gooftaa Iyesuus Kiristoositti amannee wanta nurraa eeggamu gaafa raawwanneedha. Gaafa gaabbii galleedha. Gaafa foon waaqaa fi dhiiga waaqayyoo fudhannee nyaannee dhugne jiru arganneedha. Gaafa hojjaa gaarii ofii keenyaaf odoon ta'in nama biraatiif gaafa du'aa ka'iitii gooftaa Iyesuus Kiristoos kiristaanummaa namoota dukkana keessa jiran namoota hin cuuphaminiif ragnee isaan gara ifaa kanatti finneedha. Gaafa namoota shakkii fi waakkiidhaan amantaa keessaa bahan isaan saniif gaafa ragnee gaafa sanii nuyi kiristaana taana jedhamuun hin danda'ama. Ani kiristaana jechuun hin danda'ama. Ebelu kiristaana jechuun hin danda'ama. Ta'uun garuu hojjaadhanii raawwachuudhanii dadhabbii keenyan nuyi hiree kana argannee maqaan keenya kiristaana jedhamne dadhabbii keenyan namoonni baay'een dukkana keessatti badaa jiran. Dadhabbii keenyan namoonni baay'een wal qoqqoodanii wal ajjeesaa jiran. Dadhabbii keenyan namoonni baay'een shakkiidhaa fi waakkiidhaan amantaa waakkatanii waakkachiisaa jiran. Waaqni nu gaafata. Kanaadhaaf ati Yesuus maatii Waaqayyoo hundi keessanuu dhugaa kana du'aa ka'iitii kana ifa kanaan dhaabbannee of duratti deemnee isa wangeela du'aa ka'iitii gooftaa Iyesuus Kiristoosii fi galata du'aa ka'iitiidhaan raguu qabna malee duubatti deebinee seera dukkanaatiin nuyi rakkachuu hin qabnu. Ammallee du'aa ka'iitiin gooftaa Iyesuus Kiristoos nu hunda keenyayyuu dukkana keessa akka hin deddeebine ifa nuuf haa ta'uu. Arjoomni Sillaasee waadaa fi kadhaan qulqulleettii Dubroo Maariyaamii eeggumsi qarqaarsi qulqulloota ergamtoota eebba abboota keenyaa nu faana haa ta'uu. Ameen.